Daawwattoota keenya nageenyi keenya bakka jirtanitti isin qabu jennaa kun oduu ijoo torbaniin kan isiniif dhiyeessinudha. Oduu ijoo keenya torban kanaa akkuma kanaan dura beekamu torbaniin wantoota Oromiyaa keessatti ta'aa ture taateewwan jajjaboo jennee kanaan dura isin biraan gahaa turre akkasumas ammoo akka guutuu addunyaattis maaltu mudate kan jedhu walitti funaannannee kan isin biraan geenyudha. Har'as oduu ijoo torbanii keenya kan isin biraan gahuuf jirru an baay'iluu nachoo fi waayillee kiyya dassuu duulaati. Oduu ijoo torbanii kan ammoo kan gulaalee isin biraan gahuuf jiru ammoo Geetuu Alamaayooti. Aga xumura oduu ijoo torbanii keenyatti nu waliin turaa isiniin jenna. Dassuu baga nagaan dhufte. Oduu ijoo torbanii daawwattoota keenya kan gahuuf jirru keessaa kan jalqaba akka ijoodha jettee qabattee dhiyaatteetu keessaa jalqaba daawwattoota keenyaan gahi sana booda daawwataan daawwattoota keenyaaf himu. Fayyaa ta'e galatoomii kamiiftuu daawwattoota hordoftoota sagantaa keenyaa akkuma baay'een jedhee taateewwan gurguddoo jennee filannee isiniin gurraan keenya Finfinnee Oromiyaa irraa ka'uudhaaf torbee kana keessa waan Finfinnee ilaalatu wanta baay'eetu baheera. Achi keessaa tokko namoonni 23 biyya magaalaa kana keessatti hojii akka irratti bobba'anii jiran yakka kan magaalattii keessatti babal'isaa jiran mana tokko kireeffatanii tunin qabadhee jedhee humni waloo nageenyaa biyya kana keessatti namoonni 23 achi keessaa namoonni 15 nama biyya kanaa namoonni 8 immoo lammii biyya alaa akka ta'an suuraa fi maqaatiin deeggaramanii sabaa himaalee kan keenyaa fi kan biraatiinis dhagahamanii torbee kana keessa namoonni kun kookeenii seeraan ala biyya alaatii galchanii biyya kana keessa magaalaa kana dabalatee tatamsaasisaa turanii kookeeniin bara sammuu namaa jechuudha. Dhorkaadha akka seera biyya kanaatti kiiloogiraama 5 harkatti qabadhee jedhaani kan daakuu isaati kan xuuxamuuf jechuudha qophaa'ee kiiloogiraama 5 bifa kiniiniitiin immoo gara 189 kiniinii kookeenii irraa tolfamee qabadheeradha. Pilaastikoota fi maashinoota ittiin safaranii fi ittiin samsanii gurguruudhaan qophaa'an meeshaalee adda addaa ittiin yakka dalaguuf qophaa'an magaalaa Finfinnee keessatti qabadheera jedhee humni nageenya biyya kana kabachiisu walloodhaan ibsa kennetti dhiyeenya torbee kana keessa humni walloo nageenya biyya kanaa hordofu gama hojii isaa waajjira poolisii federaalaatti hidhee ture achirrattidha kan inni kana beeksise. Gama taasisee keessatti magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee Oromiyaa jechuudha naannoo Finfinnee kan jiranii shaggarfaa nageenyi isaanii amansiisoodha kan nama shakkisiisuu hin qabu. Oduun qaamni hidhate magaalaa kana galeera naannoo kana marsee jira inni jedhamu jibaatii sassitaa taasifneen inumaayyuun daandiin gurguddoo konkolaatarra deemu guutuu biyya akka darbullee nagaadha. Biyyi kun nagaa qabdi. Ayyaanota fuuldura kana jiranii akka guyyaa dhaloota Yesuusii kan faranjii fi bara haaraa faranjii kan warra giizittis kan guyyaa dhaloota Yesuusitti kabajan yookaan immoo akka Oromootti immoo ganni qillee itti kabajamu fuuldura kana jiru fi gamtaan Afrikaas dhiyeenya kana waan ta'eef qorasaa bara kana isaa wal qabsiisee eegumsi cimaatu godhama. Qaamni nageenyaa adda addaa baay'inaan meeshaa teknooloojii ammayyaa faana Finfinnee fi naannoo isheetti bobbaafamee jira waan ta'eef ayyaanota dhufan isaa ta'anii walgahii gamtaa Afrikaa godhamuudhaaf nagaadhaan sodaa tokko malee akka raawwatamu qophii keenya xumurreedhaa kan jiran torbee. Tole Dassuu egaa akkuma kaasee magaaluma Finfinnee kana keessatti ammas yakkoonni adda addaa raawwatamaa akka jiran yakka sanaaf ammoo namoota gaafatamuu taasisuuf qaamoleen nageenyaa bulchiinsa magaalichaa fi akkasumas kanneen walitti hidhata qaban yakka ittisuuf irratti hojjetaa akka jiranii karaama amma kaasteen jechuun humni waloo nageenyaa ibsa gamoo yookaan waajjira mootummaa poolisii federaalaa irraa kennaniin beeksisaniiru. Egaa magaalaa Finfinneetti sababa misooma koriidariitiin tilmaamni yookaan qabeenyi namoota dhuunfaa tilmaama keessa galfamee daandii irra ture otoo hin kaafamiin daandii irra ture yeroo baay'ee ni saamamanii hatama. Haa ta'uti hooggantoonni dhimma kana irratti bobba'anii hojjetan keessumaa dhimma misooma koriidarii magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiruun faayidaa mataa isaaniif kan oolfatantu jiru. Torban kana keessa namoota shakkaman 6 poolisiidhaan to'atamuu bulchiinsi magaalaa Finfinnee fi poolisiin magaalaa Finfinnee torban kana keessa beeksiseera. Egaa hooggantoonni qabeenya misooma koriidarii kan namoota dhuunfaarraa fuudhamee yeroo fotoon kaafamiin daandii irra jiru fudhatanii faayidaa mataa isaaniif tolfatan
to'annoo seeraa jala oolfamuudha egaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee kan inni hime. Egaa hooggantoota kana keessaa warreen seera kabachiisan poolisoota, humnoota nageenyaa fi tika warri ta'an namoonni 6 keessatti akka argamanidha. Yakki kun immoo kan inni raawwatame kutaa magaalaa Ekkaattidha. Kutaa magaalaa Ekkaa naannawaa Qarsaatti kan inni yakki kun kan raawwate jedhu bulchiinsi magaalaa Finfinnee. Namoota kana qabadheen amma qorannoo irratti adeemsisaa jira jechuudhaanis poolisiin magaalaa Finfinnee torban kana keessa ibsa baaseera. Egaa dhimmoota kana wal qabatee kanaan duras dhaabbilee yookaan bu'uuraalee misoomaa warreen caccaban kanneen akka humna ibsaa dabalatee sibiilawwan adda addaa gatii qaalii babbaasanii qaamoleen nageenyaa eeyyama tokko malee yookaan akkasumas hooggantoonni dhimmi kana ilaallatan maalna dhibdeedhaan fuudhanii yeroo faayidaa ofiif yookaan faayidaa mataa isaaniif tolfatantu argama. Kanarraa akka of qusatanii fi namoonni amma sochii kanatti bobba'anii jiran akka of eeggatanillee bulchiinsi magaalaa Finfinnee beeksisee jira. Kun egaa oduu ijoo torban jennee daawwattoota keenya biraan geenyedha. Tole baay'ee sumna ammas magaaluma Finfinnee fi akka Itoophiyaatti wal qabatee torbee kana keessa waan dhaga'ame tokko waa'ee du'aatii haadholiitii fi shamarraniiti. Biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee torbee kana keessa kan dhageessise tokko oduu gaarii miti. Biyya kana keessatti dubartoonni sababa dhibee yookaan daranyoo qarqara gadameessaatiin biyya kana keessatti guyyaatti 16tu du'aa jedhe biiroon fayyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee. Akka inni jedhetti akka Itoophiyaatti dubartoonni 16 guyyaa guyyaadhaan sababa daranyoo gadameessaan wal qabatee lubbuun isaanii darbaa jedhe. Kun egaa akka biyyaatti kun rakkoo hamaadha. Bulchiinsi magaalichaa ibsa torbee kana keessa bulchiinsi magaalaa Finfinneetti biiroon fayyaa fi biiroon barnootaa lama ta'anii ibsa kennan keessatti eerame kan isaan jedhani biyya kana keessatti dhibeen nama ajjeesuudhaan yaaddessoo ta'an lamadha. Isaanis daranyoo harmaa fi daranyoo gadameessaati jedhanii. Daranyoon harmaa haadholii ajjeesuudhaan tokkoffaadha. Daranyoon gadameessaa immoo lammaffaarra jira. Dubartoota ajjeesuudhaan Itoophiyaa keessatti jedhanii beeksisanii. Kanaaf guyyaa guyyaatti Itoophiyaa keessatti dubartoonni 16 guyyaatti 16 jechuudha. Kan isaan du'an dhibee daranyoo gadameessa ittiin qabamaniitudha. Kunis immoo kan dhufu vaayirasii wayitaa dhiirrii fi shamarran yookaan dubartoonni saalquunnamtii raawwatan vaayirasii itti darburraati. Sababa kanaanidha qarqarri gadameessa dubartootaa dhibee daranyootiin qabame. Kun immoo lubbuu isaanii baasaa guyyaa guyyaatti nama 16tu darbaa kun yaaddessaadha jedheera. Kunis kan ta'u dubartoota umuriin isaanii waggaa 15 ol ta'an dhibee sanaan qabaman keessaa 14dha. Kanaafuuti lakkoofsa geezitti sadaasa 21 mudde 21 hanga 20 meeqaatti 25tti. Kanaafis dhibee kana dandamachuudhaaf jedha biiroon fayyaa magaalaa. Hoogganaan biiroo fayyaa magaalaa Finfinnee obbo Dr. Yohaannis Caalaa akka jedhanitti dhibee kana hambisuudhaaf sadarkaa magaalaa Finfinneetti talaallii shamarraniif kennuu eegalla jedhaniiru. Muddee 21 keeziitti muddee 21 hanga 25tti manneen barnootaa buufataalee fayyaa fi bakkoota addatti tajaajila kennuudhaaf qophaa'an magaalaa kana keessa hundatti shamarran talaallii kana kenninaa jedhaniiru. Talaallii kana immoo kan fudhatan shamarranii 100,000 fi 77,000 fi 933 magaalaa Finfinnee keessatti talaallii kana ni fudhatu. Mana barumsaa, buufataalee fayyaa fi bakka talaalliin kennamuuf qophaa'etti jechuudha. Talaalliin amma kennamu kun jedhanii Dr. Yohaannis Caalaanii kan kennamu shamarran mana barumsaa irra jiran qofa otoo hin taane warra mana barumsaa illee hin galle magaalattii keessa jiran illee talaallii kana fudhachuu qabu jedhaniiru. Dhibeen kun hamaa ta'uusaa kan agarsiisu qorannoon bara 2022 akka addunyaatti dubartoota daranyoo qarqara gadameessaatiin qabaman keessaa Itoophiyaan sadarkaa yaaddessaa irra akka jirtudha kan agarsiise. Qorannichi bara sana ba'e kan agarsiisu
dubartoonni Itoophiyaa ganna 15 ol ta'anii 8,168 dhibee sanaan qabaman keessaa 5,917 akka du'anidha. Dhibee guddaadha jechuudha. Shamarran haadholiin keenya eeggannoo gochuu barbaachisaa waggaa tokko talaallii fudhachuudha. Lammaffaa mana yaalaa dafanii dhaquudha. Waggaa saalquun namtii raawwatanis of eeggannoo gochuun barbaachisaa jechuudha. Egaa dhimma fayyaa wal qabatee of eeggannoo cimaan taasifamuu qabudha kan nuti dhaamnu dassu. Kan biraa kan na cinaa jiru oduu ijoo jennee daawwattoota keenya biraan ga'uuf kan nu cinaa jiru kan biraani Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaatiin ifatti qaamolee yookaan dhaabbilee siivikii keessumaa dhimmoota mirga namoomaa irratti hojjetanii ugguruu akka dhiisu yookaan akka dhaabbatu gaafateera. Egaa dhimma kanaa wal qabatee dassu kanaan dura dhaabbileen siivikii biyya kana keessatti eeyyama argatanii hojii isaanii hojjechaa turan beekamtii mootummaa irraa argatanii jechuudha. Beekamtii argatanii hojii isaanii hojjechaa turanii bakkoota tokkotti hojiiwwan dantaa biyyaa tuqu faallaa eeyyama argatanii yookaan faallaa hojii isaaniitiin ala socho'aa jiru jechuudhaan mootummaan uggura irra kaa'eera. Torban lamaan darbe keessa dhaabbilee 3 irratti uggura kaa'ee ture. Dhaabbileen kuni dhaabbilee dagaagina mirgaa fi dimokiraasii yookaan kaard kan jedhamu akkasumas mana maree mirgoota namoomaa Itoophiyaa akkasumas waldaalee ogeessota seeraa Itoophiyaa kan jedhan irratti uggura dabarseera. Tokkoffaa dhaabbileen kuni sosochii isaanitti jiranii dantaa biyyaa tuqu kaayyoo dhaabbataniif ala socho'anii mootummaa irratti dhiibbaa uumumaan barbaadanii fi gamanumaan uggura irra kaa'eera jechuun gama mootummaatiin dhagahameera. Kanaa wal qabatee qeeqni adda addaa mootummaa irrattis ka'aa ture. Kanuma immoo kan cimsee Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa immoo mootummaan keessumaa dirree siyaasaa dhiphisuu dhaabbilee siivikii karaa seeraan socho'an dhimma namoomaa irratti warreen hojjetan irratti dhiibbaa uumuu dhaabuu kana akka dhaabuuf gaafateera torban kana keessa. Ammas eeyyama isaanii torban darbe keessa kenneefii ture dhaabbileewwan 3 kanaaf. Irra deebiin immoo dhaabbileen kun turtii guyyoota 3 hin caalle keessatti deebi'anii akka cufaman taasifameera. Egaa kun maal agarsiisa jedha Koomishiniin Mirga Namoomaa ammallee mootummaan sochii dhimma mirga namoomaa wal qabatee dhaabbileen siivikii hojjetaa jiran irratti dhiibbaa uumaa waan jiruuf mootummaan sochii isaa kana akka dhaabbatu gaafateeti jira. Dhaabbilee kana wal qabatee jaarmiyaalee mirga namaaf falman kanneen akka Human Rights Watch akkasumas Amnesty International gochaa yookaan tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa dhaabbilee siivikii irratti fudhachaa jiru kana mormaniiti jiru. Inumaayyuu gaa Daayirektera Human Rights Watch kan baha Afrikaatti kan ta'an Laatishaa Badir mootummaan Itoophiyaa dirree dimokiraasii guutummaa guutuutti cufuuf deema. Kun immoo mirga dimokiraasii namoonni namummaa isaaniif qaban sarbuudha jechuudhaan ifatti balaaleffataniiru. Gochaa mootummaan Itoophiyaa dirree dimokiraasii dhiphisuuf yookaan immoo cufaa jira yookaan dhaabbilee kanarratti dhiibbaa uumaa jira jedhamu kanarratti aangaan kun yaada kennaniiru. Kanaaf mootummaan ammallee ilaalchisaa irra deebi'ee ilaaluun dhaabbilee kanarraa uggura akka kaasuu gaafataniiru. Kun oduu ijoo torbanitti. Kanuma wal qabateeti ammas torbee kana keessa argattu guyyaa 3 dura warrumatti maqaa waaqa kana keessaa tokko kan dhandayaan isa qaqqabee hojii dhaabii kan jedhu hojii dhaabiin kun kan qaqqabee giddugala falmataa mirga namoomaa Itoophiyaa akka ta'e jaarmiyaa siivikiiti. Jaarmiyaan kun abbaa taayitaa dhaabbilee siivikii Itoophiyaa kan hayyama kennuu fi hojii isaanii to'atudha. Inni akka lakkoofsa keessatti gaafa sadaasa 14 mudde 14 2017 xalaa barreeffameen akkan hojii dhaabu lammataan itti himameera jedheera. Giddugalli falmaa mirgoota Itoophiyaa kan hojii dhaabu kan qaqqabe xalaatinidha jedhee. Xalaa sana keessatti kan eerame sababoonni tokko loogii maleessa miti loogii gootaa lammaffaa
hojii iftoomina qabuun dalagdu maal kan jedhudha kan eerame jedha. Inni guddaan kan keessatti eerame lafa jalaan si hordofee hojii ati hojjettu hojii loogii qabeessa miti lafa jalaan hordofii taasifnee qorannoo goone kaayyoo dhaabbattee fi faana dalagaan jirtu naan jedhanii jedha. Inni immoo xalayaadhaan deebisee akka gaafate himeera. Xalayaadhaan kana niin gaafadhe hordoffii lafa jalaa goone inni isin jettan kuni ani otoo hin beekinidha. Na beeksisuu qabdu turtanii. Erga hordoffii gootanii boodas immoo xalayaadhaan yookaan karaa seeraan na waamtanii yaada itti kenninaa jechuu qabdu. Kanaaf otoo hin beekin karaa biraatiin hordofnii gooneera jettanii otoo achirratti yaada koo hin gaafatin hojiidhaan jechuun seera qabeessatti ibsi bal'inaan naaf haa kennamu ibsi dabalataa jedhee xalayaa gaafateera. Giddu galli falmaa mirga namoomaa Itoophiyaa nuti jette isa duras kaardiin duras warra hojiin isaanii akka dhaabbattu godhame keessa jira. Boodas hojii jalqabuu jedhamee otoo hin turin immoo ammas dhaabii jedhameera. Isa kana immoo jaarmiyaalee mirga namaaf baabsan warri akka Amnesty International fa'aa kun falmaniiru. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaas kuni guddinaan fiduu wal danda'uun fiduu dirree muraasiin dhiphisu jedheetu baaseera. Innis dhugumadha. Kanaaf sumatettee faanaa wal fakkaatan keessa ta'e dhugaadha. Mootummaan Itoophiyaa dhufaa darbatan isaaniiyyuu gaazexeessitoota dhaabbilee siyaasaa fi jaarmiyaalee siivikii biyyaaf guddisuudhaaf dimokiraasii diriirsuudhaaf sabatinsii fi hojiin qaroomina siivikii qaroomina ala namaaf misooma ala namaaf dimokiraasiin akka jiraatuuf dirreen siyaasaa akka bal'atuuf gahee guddaa qabatu. Bara Haile Sillaasee silaa yaadamuu bara Dargii silaa yaadamuu bara Wayyaanee fi bara ammaa kanas lamaan isaaniiyyuu obsa qabaachuu obsa dhabuudhaan komatamaa jiru. Hawaasa addunyaa biratti gaazexeessitootaa fi dhaabbilee siivikii irratti obsa hin qabanii jedhamu sirni ammayyaa'us kan duraan bara Wayyaanee turesi. Warri qeeqan keessaa immoo biyyoonnis gamtaan Awurooppaas dhaabbileen gaazexeessitoota falman akka CPJs haa ta'u Qabiroon mirga namaaf baabsanis kan akka Amnesty International fa'aa gabaasni mirga namaa irratti Ameerikaan waggaadhaan baasus kana agarsiisa. Warra biyya keessaa qofa miti hawaasni addunyaas kan qeeqaa jirudha. Obsa dhabuu dhaabbilee mootummaa Itoophiyaa akka duraaf ka'ammaa gaazexeessitootaa fi mormitootaa fi dhaabbilee siivikii irratti. Tole baay'ee kan biraan oduun na bira jiru tokko torbee kana keessa kan ta'e Maqaleetti fi yuunivarsiitii biraa keessatti mormii akka bahamedha. Ministeerri barnootaa barattoota yuunivarsiitiitiif barana baajeta haaraa baaseera. Duraan baajetni barataa tokko guyyaatti nyaata isaaf qarshii 22 ture kan ta'e amma gara 100 ol sinii guddiseera jedhee ture ministeerri barnootaa. Haa ta'u garuu kophee jalaan baasuu jedheera akka jedhu odeeffannoon kan torbee kana keessa dhagahamaa turan yuunivarsiitii lamarraa tokko Maqaleedha. Maqalee keessatti barattoonni yuunivarsiitichaa baratan hiriira bahanii nyaanni nu dhiyaatuuf karoorri qabamee tokko akaakuu nyaataa argachuu qabnuuf keessatti hin qabatu. Gatiinsaas jireenya qaala'inaa kana keessa kan baajata nuu ramadame qaala'ina jireenyaa jiruun wal qabatee gahaa miti. Ministeerri barnootaa nuufaa sirreessu kan jedhu gaafa baanee jedhanii garuu hojjettoota yuunivarsiitichaa keessattuu mana nyaanni itti qophaa'u alawaadii fi waardiyyoota faana walitti bu'anii akka qabeenyis caccabee foddaa mana barumsaa dabalatee miidhamanii kan yuunivarsiitiin Maqalee beeksise. Gaaffii yoo qabaattan karaa nagaa gaafachuu dandeessu. Gaaffii gaafachuun cubbuun qabu garuu qabeenyaa fi namarra miidhaan geessisinaa kan jedhudha. Gama biraatiin oduun dhagahame immoo yuunivarsiituma sanaatti barattoonni hidhamaniiru kan du'es jira kan jedhu oduun bahee ture. Yuunivarsiitichi ambaasadii kanarratti deebii kennedha torbee kana keessa. Yuunivarsiitiin kun fakkeenya gaariidha. Dafee deebii kan dhugaadhaa barattoonni hidhaman sabaa himaalee irraa dhageenya akka jiran barreerra eeruu arganneen barattoonni saba sanaan qabamee hidhaman hunda isaanii hiisifneerraa namni hafeeru hin jiru namni du'es hin beeknu namni du'e jira jettanii hafeeru jira jettan odeeffannoo nu kennatan itti deemnaa bulchiinsan fi nageenya naannichaa faana jechuun deebisii kennee jechuudha. Maqaleetti sababa nyaataa wal qabatee Maqalee sanatti hiriira hedduutu godhama yeroo hedduu wal qabatee namni keetti hin deebinee jireenyi qaalee yakki nama ajjeechuu saamichaa nama ukkaamsuu maallaqaa maatii irra jiru Tigraayitti deddeebi'ee ka'aa jira bal'inaani Oromiyaa keessatti jira.
Kabiraa naannoo Dabaarqitti yuunivarsiitii naannoo sanatti si hiriirri bahameera turbe kana keessa isaanis gaaffii wal fakkaataadha kan isaan kaasanii nyaatumaa wal qabateetu Dabaarqitti barattoonni kan bahan keessaa miidhamni akka jirudha odeessi dhagaame turbe kana keessa garuu akka yuunivarsiitii Maqalee sanaa kan Dabaarqi gadi ba'ee ibsaa kan kennee qabu yuunivarsiitii naannoo Amaaraa keessaa tokko kan ta'e kaaba Shawaatti kan argamu Dabaraanitti siriirri akkasii godhamedha turbe kana keessa kan dhagaame erga mootummaan ammaa kun aangootti ba'ee yuunivarsiitiitti hiriira gochuun baramne ture barana garuu Oromiyaa keessattis godhamee dhiyeenya kana yuunivarsiitota Oromiyaa keessa jiran baay'ee keessatti karaa dargaggeessa godina Shawaa kaabaa Oromiyaa jechuudha darraatti qalamee wal qabate rifaatu baarii uumeetu tokkoof godhamee ture. Kan yaadadhu Oromiyaa keessatti kanadhaan naannoo Tigraayittis godhamaa tureera lolachiin wal qabate naannoo Amaaraa keessattis kun amma ta'eera jechuudha. Tole egaa oduu ijoo jennee daawwattoota keenya kan biraan geenyu inni xumuraa na bira jiru dasuu dhimma Somaaliyaa fi Itoophiyaa ilaallata. Torban kana keessa deetaan ministeeraa dhimma alaa fi tumsa idil addunyaa kan Somaaliyaa jila isaanii waliin Finfinnee daawwataniiru. Keessumaa immoo dhimma waliigaltee Tarkiyyee magaalaa Ankaaraatti walibdee mootummaa Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduu ture waliigaltee waliin mallatteessan ilaalchisee akkaataa waliigalteen sun lafa qabatuu danda'uu fi isa dhugoomsuu irratti sanaaf jila isaanii qabatanii torban kana keessa Finfinnee seenaniiru. Finfinnee erga seenanii qondaalota yookaan hooggantoota olaanoo mootummaa federaalaa waliin dubbii taasisaniiru, marii taasisaniiru. Haa ta'uti battaluma isaan dhufanii akka kaleessumsiisaa dhufanii akka har'aasaa immoo ministeerri dhimma alaa Somaaliyaa ibsa tokko baaseera dassu. Ibsi sun maal jedhaa humnoonni nageenya Itoophiyaa ifatti weeraran irratti bananiiru kan jedhudha. Ibsa isaan baasan kuni mootummaan Itoophiyaa otoo waliigaltee Ankaaraa waliin mallatteessinee nagaa barbaachaa fi akkasumas duula dippiloomaasii yookaan walitti dhufeenya keenya jabeessifachuuf mallu otoo nuti hin eegin daangaa ce'anii ummata keenya irratti yookaan loltoota Somaaliyaa irratti akkasumas mooraa kaampii yookaan mooraa waraanaa humnoota Somaaliyaa irratti haleellaa gaggeessanii lubbuu namaa miidhaniiru kan jedhu ibsa of keessaa qaba. Ibsa ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa baase kuni. Egaa bakki itti haleellaan irratti bananiiru yookaan humnoonni nageenya Itoophiyaa haleellaan irratti bananiiru jedhu kuni godina Geediyoo magaalaa Doollo bakka jedhamu keessatti humnoonni nageenya Itoophiyaa dhukaasa bananii namoota nagaa fi akkasumas raayyaa yookaan humna waraanaa kan Somaaliyaa ajjeesuu isaanii ibsi karaa ministeera dhimma alaa Somaaliyaa baase kun ni hima. Egaa dhimma kana wal qabatee miidiyaaleenis hedduu afarsaatti turaniiru dassu. Gama mootummaa Itoophiyaatiin dhimmi kuni soba kijiba guyyaa adii waan dubbii qabu miti waan bishaan kaasu miti humnoonni keenyi dhaqanii daangaa cabsanii haleellaa irraa wanni jechuudhaan karaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ibsi immoo torban kana keessa baheera. Egaa dassu dhimmi waa'ee Somaaliyaa kuni garmalee afarfamaatu ture. Torbanuma kana keessa hooggantoonni Somaaliyaa biyyoota adda addaatti imalaniiru. Akkuma kan Itoophiyaa kana gara Masriis deemaniiru, gara Asmaraa dhaqaniis pirezidaantiin Somaaliyaa Asmaraa deemuudhaan gita isaanii kan Eertiraa Isaayyaas Afeworqi waliin walitti taasisaniiru. Kun egaa dubbii ijoo ta'ee miidiyaa irratti naanna'aa tureera. Nutis daawwattoota keenya biraan geenyeerra kan Somaaliyaa fi kan Itoophiyaa wal qabates oduu goonee daawwattoota keenyaaf torban kana keessa dhiyeessineera dasu. Dhalattoonni kan wal qabatee dhugaadha wanti guddaan suni waliigaltee Ankaaraa booda kan muufii hinaaffaa fakkaatu waan irraa eegamuutu gadi bahanii kan ibsatan Kaayiroo fi Asmaraadha. Somaaliyaan ulfaana waliigaltee Ankaraatti galgaltu kan diiguu fakkaatu tokko Ankaraa jettee mallatteessee dhuftee diinni keenya waloo Itoophiyaadha. Itoophiyaa faana waliigaltee uumte jechuun immoo nu gante jechuudha kan fakkaatu tokko
bu'anii karaa ministeerota haajaa alaa isaanii ita isaanii kan Somaaliyaa gurguraa turan torbee kana keessa kanumaan aangoota gurguddoo mataa biyyatti dabalatee gara Asmaraa fi gara Kaayirootti Somaaliyaan ergiteetti Asmaraa kan deeme pirezidantii Hassanidha. Kan Kaayiroo deeme immoo ministeera haajaa alaa isaanii sadarkaa ministeeraatti kan deemanii lamaaniyyuu warra biyya sanaa faana gita isaanii faana haasa'anii Ankaraatti kan walii mallatteessine lakkii kana miti kanadha malee kan jedhu tokko akkuma wanta qabbaneessaa wayii fakkaatu tokko haasa'aniitu galanii Al-Arabiyaan akka agarsiisetti ministeera haajaa alaa Somaaliyaa Kaayiroo deemee wanti mallatteessine kiraadhaan ulaa galaanaa akka argattuuf malee Itoophiyaan waraana ishee galaana diimaarra qubachiisuu kan dandeessisu waliigaltee keessan gallee hin goonus kan jiru dubbatanii kana Ingiliishiitu baase Ingilishii Al-Arabiyaatu asirratti kana dubbachuun kuni gumgummii dhuma Itoophiyaa keessatti Somaaliyaan dippiloomaasiidhaan mo'atamtee turte warri jedhanii Somaaliyaa keessatti lallaban deebii kana waggaa dhagahanii akkastaana numaan jedhu kan jiru tokko fakkaata. Kanaaf ministeera haajaa alaa Somaaliyaa torbee kana keessa Itoophiyaa faana kan nuti Ankaraatti mallatteessine kiraadhaan ulaa galaanaa karaan daldalaaf ta'u shaaqaata bilaalaa biyya alaatti kan argattu kan alaa jeffattu musa Jibuutii kana tiikfan oolu malee kan waraana humna galaanaa hojjechiisuu kan jedhu dubbate Asmaraa deemaniis pirezidantichi immoo Isaayyaas faana akeekkachiisni wayii akka kennamedha torbeetti kana keessa kan afarfamaa ture garuu sabaa himaaleen kan Itoophiyaas kan addunyaa gurguddoonis kan Somaaliyaas akeekkachiisa kan jedhu irraa hin geenye garuu yoo isin ulaa galaanaa kan waraana qubsiifattu yoo kennitu ta'ee waliigaltee mallatteessine sadi taane irra deebinee hariiroo sin faana qabaachuu malu irra deebinee ilaalla kan jedhu akka Somaaliyaatti himamedha. Somaaliyaan garuu lakkii nuti waliigaltee Asmaraa sana hin diignu diiguus fedhii hin qabnu kan jedhudha kan deebistee galte gama Itoophiyaatiin asirratti gammaattu wanti jedhameeru hin jiru. Biraan gola mana maree mootummoota gamtoomanii keessatti dhimmi waraana gamtaa Afrikaa jallaan Somaaliyaa keessa qubatee torbee kana keessa ilaalamaa tureera. Achi keessatti dhimmi bakka buutonni Somaaliyaas kan Itoophiyaas akka argamanidha. Carraan waraanni Itoophiyaa achi keessa turuu danda'a. Gaarii sana jalatti ni jira. Irratti waa'insisaa sadarkaa waraanaa kan dhaga'amu. Daawwattoota keenya inni xumuraa torbee kana keessa kan dhaga'ame tokko waa'ee Eertiraa fi Maqalee fi Asmaraa fi Maqaleen walitti daddarbataa turaniiru. Galolli jalqabee 2000 isaan waggaa 33 waliin dhiifne garuu inni jidduu kana waa'ee qabeenyaa wal qabateetu. Siyaasni siqiyaa yookaan warqee Afrikaa kana garmalee balleessaa jira. Keessattuu Sudaanii fi Itoophiyaa garmalee miidhee. Waraanni warqeen Sudaan keessaa bahu, warqeen Gaambeellaa fi Beenishaangul keessaa bahu, warqeen Tigraay keessaa bahu hundisaa naannee Dubaay galaa jedhamee bal'inaan odeeffama. Tigraay keessatti keessattuu gama kaabaa dhiyaa biyyattiitti naannichaatiin warqeen seeraan dhaabbilee gurguddoo ka addunyaa kan Kanaadaa fa'aa Eertiraa keessaa ari'ameeru. Kan biyyoota biraas qaamota alaa kan hirmaachise kan lafa qotuun beekaman ijoollee lafa qotan maashinoota lafa qotan keemikaala dhorkamaa seenaayid jedhamu addunyaa irratti akka dhorkamu ta'eeru dhala namaa maseensu qaama namaa qucarsiisuu fi ulfa baasu nama qaama guutoo kan qabaanne kan godhee baasu qaama hir'isu itti fayyadamanii warqee guddaatu Tigraay keessaan bahee gariin Finfinnee keessaan Ugaandaa keessa bahee gariin Asmaraa keessa bahee gara Abu Dhaabiitti gala jedhamee bal'inaan dubbatamaa ture. Kan ammoo kan dubbatu Itoophiyaanis dubbatteetti bulchiinsi naannoo Tigraay kan yeroos deddeebisee obbo Geetaachoon dubbataa turani. Jeneraal Tsaarqan Gabratinsaay torbee kana keessa qabeenyi keenyi saamamee Asmaraarraan Dubaayitti ruuramaa jira. Asmaraan ufaamaa jirti. Kana keessa immoo warri siyaasaas, warri waraanaas, warri nageenyaa tikaas naannicha keessa harka qabu qaama guddaadha. Federaalas gaafanneerra akka keessa galamu
kan jedhu tokko kaasaniiru Asmaraatti quba qabanii. Kanaaf Asmaraan torbee kana keessa deebii kenniteetti kijibadha kan jeneraalichi jedhan ufuma isaanii bulchuu fi qabeenya isaanii to'achuu dadhabanii anatti quba qabu malee nuti qabeenya keessan keessa hin gallee hin gallusi warqiin keessan ganda keenya si dhufne qe'ee keenya keessas bahee arabaa hin deemne kijiba keessanidha kan jedhu karaa dubbii himaa mootummaa Eritraa Abiy Ahmed Gabra Masqaliin karaa Twitter isaaniitiin deebii kanatu kenname. Egaa kan fakkaata torbee kana keessa kan dhagahame Oromiyaan immoo adda addaatti walga'iin adda addaa godhamaa tureera waraanni galaatti jedhama kan jedhu misooma nagaa jedhuun karaa miidiyaa isaaniis dhagahamaa ture. Kanuma ture baay'ee torbee kana keessa guddoo akka naannoo kanaatti akka addunyaatti immoo Israa'el ammas siraaree bu'uu hin dhiifne Gaazaa ammas waggaa lamaaf tumuu hin dhiifne hospitaala barbadeessiteetti biyyoonni alaas Siiriyaa galanii dippiloomaasii haaraa waliin tolfannaa jechuun isin dhaabbannee torbee kana keessa xiyyaarri Azerbaijaan tokkos Raashiyaadhaan guutamee kan nama fe'ee deemu kan jedhumus torbee kana keessa dhagahamee ture. Raashiyaan immoo sobaadhaan rukunne jettee torbee kana keessa gara jalqabaati malee jeneraal Raashiyaa tokkos Yukireeniin akka mana isaa jalatti ajjeefame dhagahameera. Yuukireen lafa baay'ee akka jalaa qabamaa jiru Raashiyaatiin. Kabiraan inni guddaan torbee kana keessa dhagahame immoo gara Ameerikaati. Doonaald Tiraamp biyyoota 3 of jalatti hin deebisa jedhaniiru. Kanaadaan qaama Ameerikaa ta'uu jedhaniiru. Giriinlaand kan jedhamtus qarqara walakkaa galaanaa kan Ameerikaa kan Kanaadaa fi kan Denmaark jidduu jirti odolee tokko. Isheenis qaama Itoophiyaa qaama Ameerikaa ta'uu qabdi jedhaniiru. Aayilaandota yookaan odoloota Ameerikaa kibbaa fi Ameerikaa kaabaa jidduu jiranis maqaadhaan nutti galuus ni wayyaa uummanni keenya harki caalaan akkasii nutti dabalamtan barbaada kan jedhu tokko kaasaniiru. Kun immoo namichi abbaa irreetii biyya namaa humnaan qabachuu barbaada. Maali kan jedhus gummii uumeera Giriinlaand faarraa Kanaadaa faarraa Ameerikaan bulchaan muummichi ministeera Kanaadaa bulchaadhuma isteetii Ameerikaa keessaa akka tokko ta'eettidha kan isaan haasa'anii. Kanaaf Kanaadaan qaama Ameerikaa bulchiinsa shantamii tokkoffaa akka taatuun taasisaa jedhaniiru. Aayilaandota naannoo isaanii jiran kan Deenmaark fa'aa akka jirtu kana qarshii kanneen bitadha. Ameerikaatti galchinaadha. Dhugaadha Alaaskaan fa'aa duratti Raashiyaa irraa bitaniiru. Biyyoota Luuziiniyaa fa'aa Faransaay irraa bitanii isaan fudhatanii. Kanatu ta'ama hin ta'uun booda laalama garuu kan kun dhagahameera. Torban kana keessa. Biyyoonni Raashiyaanis Sooriyaa irratti mirgi sabaaf sablammootaa mirgi namoota kabajamuu qabaa. Hariiroo keenya waliif fufnaa garuu kan makararsuun jabaa ta'u ta'e achi keessaa waraana keenya hin baafnu jettetti. Kan si ajaa'ibu loltoonni Baashaar al-Asaad kan bibittinnaaniiru jedhan uf gurmeessanii lola jalqabanii torbee kana keessa haleellaas bananiiru. Kurdirraa kan hafes immoo warri kaan walitti makamanii waraana tokko biyya tokko kan eeguuleen tolfatanii mootummaa ijaarrannaa jedhaniiru. Kurdi garuu warri kurdii daangaa isaanii qabanneerraa ittiin dabalamnu kan jedhu tokko kaasaniiru. Gamtaan Awurooppaa, Ameerikaan, Ingiliziin fa'aa dhaqanii galaniiru maal akka ta'u ilaaluuf deemna. Israa'el garuu barbadeessuun dhiifne Gaazaa fi Yamaniin. Kabiraan torbee kana keessa dhagahame dhimma Tewoodiroos Adaanooti. Tewoodiroos Adaanoomii mataa dhaabbata fayyaa addunyaati. Lammii biyya kanaati. Ministeera fayyaas turani miti hoogganaa biiroo fayyaa naannoo Tigraayis turaniiru. Isaan dhimma namoomaaf hojiidhaaf Yemen deemanii buufata xiyyaaraa Sana'aa otoo jiranii kabiraan jaalawwan isaanii koodee isaanii warra hojii hojjetu faana deemanii isaan xiyyaara biraa fi yaabbatuuf otuma jedhanii xiyyaara biraa buufata xiyyaaraa Sana'aa jiru irratti xiyyaarri biraan dhufee balaa qaqqabsiisee namoonni miidhamaniiru. Xiyyaarreen isaanii fi kan isaan keessa jiran garuu homaan taane balaan sun ogaa ga'ee achuma turanii isaan homaan taane torbee kana Sana'aa keessa turaniiru nagaa
buusuuf deemanii lubbuu namaa baraaruuf deemanii lubbuu isaanii dhabanii oolanii Dr. Tewodiroosii kan kana godhe abaluudhaan jenne isaan balaa nurratti aggaamamee ture nuti baraaramneerraa warri miidhaman jiru jedhanii garuu balaa sana qaqqabsiise Israa'el akka ta'edha. Israa'el kan himaa jiran. Ta'in malee Israa'el hawtii haleeluudhaaf tarkaanfii fudhattu waan tureef isheen akka taasiftedha maddeen kabiraan kan gabaasuun dhagahamee torbee kana keessa. Haa ta'u gaa'ee akkasumatti jette Dr. Tewodiroos Adaanam hojjettoota dhaabbata isaanii kan Yemen jiraniin baasuu dhaqaniitudha. Hiiksisuuf dhaqaniitu kan isaan balaan dhaqqabee walla garuu lubbuun ba'aniiru. Miidiyaaleen haasaa turani kana torban kana keessa dassu. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa sagantaa keenya kanumaan xumuruuf deemna dassuun nagaa isinitti nuuf dhaama. Tole baalu fayyaa ta'e galatoomii daawwattoota hordoftoota keenya sagantaa keenya har'aa taateewwan gurguddoo akka Oromiyaatti akka Itoophiyaatti gaafa Afrikaatti olloota biyya kanaa ta'aniitti fi akka addunyaatti gaggabaabsinee kan gurra namaa galan hubannoof ta'a jenne filannee kan isiniin gahaa turre kan gammaa kana fakkaata ture wanta ta'an addunyaa irratti kana qofa miti sabaa malee baay'ee waan hedduudha garuu nuti filannee gabaabsinee kan isiniin biraan gahaa turre Ndasuu Duulaa fi Baay'iluu Naccoo kaameeraa sagantaa kana waraabee kan gulaalee immoo Beektola Maayyoo waliin taaneetu torban gaarii kan isinii hawwinu asuma istuudiyoo keenya irraati jechuudha torbee dhimma biraatti walitti deebina hangasittuu nagaatti jenneera.